kee odoon seenin adurree Oromoo lukkuu Oromoo hantuuta duutu osoo hin kadhatin torbee tokko taa'ime ati waan moodeesin bitattu yuun qabdu barkiisi kee keessa fooloo wal godha fooloo guddifadha akkas godha dhaloota kana wayii isin hin baranne seenaa Oromoo wayii isin seenaa barsiisne wayii ummata kana tokkoon goone har'ammoo as deebite harargeen barakkasi gaafa namni waan tokko isinitti dubbatu fiigdanii ganda jala fiigdanii kunno garas maaliif waan nyaatan barbaadan kaa nyaatanii garaan qabdan chiggaaramuu ta'isin sigalee namni kiisii ofiiti nyaatee quufa abbee nuti cooma murannee nyaanna cooma murannee nyaanna nuti warra keenya biratti hiriire biyyaa'uu kan baane dalagnee fooyya'uuf malee teenya ijji kan abbaa qabus kan abbaan qabnes kan fayyaa qabu kan fayyaan qabnes kan beekanis wallaalanis ijji sana agara fuufi miti bara kan biyyaa bayani dalaguufi gadi jedhee dafqaan buluun nama boonsa malee nama saalfachiisu kadhaan immoo nama saalfachiisa eessattuu moodel sin godhu eessattuu liidar sin godhu daaseet allaka akkanumatti kadhattu lammaany tablesh tisaddebeelesh bayyeershibbat sigale gursummeetittiin torba tokkoof tiktaakii seentee hin kadhatin sigale ati bar nama irraadha ulfaa'ee ulfasaa garaa keessa obbaase my brother jedhee ko nama Facebook irratti posti godhu kan ishii bar eessayyuu hin jiru bar kan ishii eessayyuu hin jiru you are a strong woman yaa rabbi dakilak namni akkamitti nama irraa ulfaa'ee my brother jedhee posti godhatu ani eksi kiyya meeqaan inni fira taatu islaama laphee akka keetii kana odoo qabaadhe ay garaa dhiifamaan qabnu barnuti garaa dhiifamaan qabnu nuti waan akkasiiti gama kaayiroo informationii baay'een qaba inaasaa malee kana boodallee hin baasisin harama sigalee umurii kanaan zinaan dalagin salaati alkani guyyaa fuula rabbii dura dhaabbadduati dhala kee maqaabira keessa baadiyyaa keessa jiraachistu san immoo fooyyesi bakkee nagaa isaan jiraachisi ittiin booni jiraadhu ijoollee koo jedhiiti ani amma ijoollee kiyya kanan dhoksee jiraachisu xiqqoo hanga guddataniifitti fuulli isaanii sooshaal miidiyaadhaaf hin madaalu ammaaf daa'ima gaafa umuriin isaanii 18 guute garuu tiktaakis ta'ee yetinyaውን ፕላትፎርም banatanii fayyadamuu jechuudha hin dhoksu ani dhala koo ittiin hamboona ati nama dhala kee dhoksu dabar gursummeetti tiyya intalli beerumsuun maaluma barbaadde magaaja deemi ispoortii hojjedhu garaa kee farsii hoolaa qalanii san daayit godhe daaseet mazafzafaadha nyaata nyaachuu dhiisiti saan irra nyaadhu ganama yoo kaate akka kaateen ati gursummeetti tiyya number 1 ganama akka hirriba kaateen ati dura ilkaan kee ergadhu achirraa yoo deebite fuula kee dhiqadhu dura fuula dhiqatin immoo ergasii ilkaan hirrigatin maaliif baakteeriyaan afaan kee keessa jiran fuula kee maadaatiidhaan balleessan so what dura ilkaan hirgatte tachi booda fuula dhiqatta san booda bishaan haayilaandii tokko hin dhugda garaa duwwaatti barandaa irratti bahi quccu bidikki gangaladhu fooqarraa of darbii akka feete ta'iti qaama dubartii qabaadhu harka akkanaa kana faa qabaadhu laal sanuumooyyuu qeessa tokko sakka'atanii haadhatii hijaaba kana rabbiitti itti fuudhe hijaaba kana uffatanii asir qeessi bara asirraan sakkaame akkami salaatta in salaattu isin ishiin sunoo in salaatte habibi tell me takkaan ishii ilmiin qabdu bara dhirsi ummanni agaruu warra akkasii ummanni sun bara kiristaana itti ati jibbitu sun warri giiftii sii kennu sun ummata sanarraa dhalate ani waa baay'ee hin haasa'u jedhee dhiise har'arra kaasee miidiyaa irra deebi'ee jira ani qalbeeffadhu ayyaan daandii shaxira girgishaadhu yaa nafxanyaarra bookisnee quufnee deebinee mana galle amma keenya kan nu rakkise illeetti baay'eetu jira illeetti san likkishii galchina likkishi
tu jedhina tufi ani diaspora irraa dhukkee kaasee yoo giftiin jedhamu hinafin tu jedhina tufi diasporaan barataa Oromoo agargaaru yoo qabaate diasporaan rakkataa Oromoo agargaaru diasporaan biyya haa ijaaru projektii haa ijaaru mana barumsaa mana yaalaa hoteela mee Finfinnee keessatti hoteela mana dhugoo bas wafellam yalla sooretti Finfinnee keessatti hoteela bitti am giftii dhiistee jirti wala garra si nama tokko giftii kennu anin si haa argu sooretti jechuudha fayyoo nyaatanii miidiyaa kanarraa isin galteerti fayyoo beektu nyaatanii miidiyaa kanarraa isin galteerti isheen hundi keessan dalagadhaa jiraadhaa harka qabdanii qomaaxaa miti ballaa miti gurraa duudaa donqoroo miti isin gurri isin dhagaa maallaqa qabdurraa bar rabbiin si gaafata akkamitti fiddee si gaafata maallaqa fiddeellee maalirra oolchaa jirta rabbii si gaafatarra okay kanaafi guyyaadhaan wajjin haasofnaa siniin jedha miidiyaa kanarratti guyyaadhaan amma borurraa kaasee ijoollee biyya arabaarra jiran sigale borurraa kaasee shiqimamii madamadaami jedhanii jireenya isaanii dallaa isaanii mana isaanii ittiin ijaarratan umurii shirraa nyaachaa bineensota yeeyyii isaan kana ana dhukkee isaan irraa kaasa likki qincib እያረግን እንነግራቸዋለን ያ አከሲ kana xiiti intala warraambo hararra kaase atis giftii namaa kenni iji kiyya si argu jechuudha hararra kaase abbaa manaa kee Ameerikaa jira miti giftii asirra kennuu dhistanii akkatti ati gara isaa dhaqxu daandii mijeessi siifan bilbila siifis keessan har'a booda si giftii kennu iji kiyya si argu wal dhageenyaa ya akkasi wala garro bak wanti giftii jedhamu hinjiru kana booda muka abbaa keessanii nyaattanii udaan keessan ol galtanii nyaattanii wal agarra okay giftii jedhamu kennin kana booda jaarsa keetitti illee himi giftii jedhamu kennuu hin qabu galanni jiru zoore gursumetti nasirra yaate dalagachu amma dandeessuu gadi jettu gursumetti nan dalagaddaa yoo jette ammoo dog biyya gale kun akkamii jedhe liqii bukeeffatee biddeen tolfatama subhanallah kiif akkamitti injara biddeen gaggaratti maafi kun akkana qabani hindindi wayne balacho kun akkamitti gursumettonni isi giftii kennitaniif nurra qufanii jayuuson asirra nurra qufanii warri isin giftii kennitaniif bucheedhaan manan bilbila kana booda giftii namaa kennu wal agarra amboon dhiise sanyii gadaa dhiise hundi isaanii dhiisaa jiran gowwaa tokkotu warra kunoo giftii yoo kennan yoo jedhan warra itti warra maqaan isaanii yoo dhahame kunoo suurree isaanii keessatti fincaan warroota akkasii giftii kennamu warroonni kaan dammaqanii jiran yaa abaloodha yoo jedhanii bakka sooruma keessa fincaa kunoo makiina keessa taa'ee oduma makiina oofuu kunoo asirraan makiina saniin gadanitti gadi kufuuf kaabar no more sadaqa that's it no more sadaqa ምን አባታችሁ እንደምታመጡ አያለሁ ወላሂ ላዚም ደሚ ገሊቲ ለፈወረ ባለ ቆቲ ሸዋይች ሰኒቲማ biyyasan keessa dalagaa noon jirre lafa warra baalee namni qotu dhabame kuno faranji qota gali qoti niti ke fudadhu aramaa aramtu sifaan daasetti hudi gali lafa warra baalee faranjitu qotaaf namni qotu dhabame dureessa jarre fudhu jaarti ke fudhu gali qoti ishii si duuka deemte aramtu akkasitti durooma warri keenya lafa qotachaa lafa isaanii qotachaa jaartiin isaanii isaan faana aramaa